casan nagenya akkabala mukam kuyaran harca olam kama farra nagenya te kolachof gargar sa ummat Ethiopia gafa chunken nahin olum yada chafi olum ya ratim dupa tamedam guya guya dan umani kenya harsa kafalajir guya guya dan casan nagenya akkabala tarca ajir kami nagenya madaye harsa kafale juru lakuf sangkaf Motuman ol antum masera merkanesem yakam tota ma sera tidi esutim lukasa hin labu kan jere bal saganan tibanam de gersana moma ummata mi damem ak abse sof lukasa abe jira jere em. Wutinen HR jahata mi jaha duwa duwam mata dure tumsam tas gabi nagaf demokrasi Ethiopia de karum yokan afan inglifatin to supportem stabilization peace and democracy fartin Ethiopia jadun manamare bakkab ota Amerika tif diatem nagenye Ethiopia fi gamfa Afrika kamiduram yadam dubbima ministera imma ala Ethiopia ambasadar dina muftitim Mati tepi aka gara ga adat dati midu gara ka wenya ti ni mida gara ta skabi ti ni mida wali tu duvin sabi yota lama wae bidu wan te efi bilin kun davu akan kabni bilin kun kongresi ke seti de majira kongresi tu bilin kan ova jira jar suman gafa ta mumma sera aja cabo ti gada kara yom hambe so hin kabu na mom ebsam komishini murka na moma Ethiopia tim murten ukasa abum motuma Ethiopia fi Tigray murte si matama tanam mom yada kama misoma biyota bah Afrikam yokan egadim akam jirtan kabajam totam dawat trota oromia media networkim kunjiro hundam saati kanati kan isne diatum kopi mil o tibbanatim kopi mil o tibbanake nyarratin hala oromia Ethiopia fi gamfa Afrika rati iye fachon wank ndesne kamnam ansray sabatim gamo ogumma kameratin mom abdi jamal nafana tram kun min o tibanatim Motuma nano romia gadana kalalisuf kesatu wagota sadan darbekana iyefate ujitajir chafen ufhundarat imma gada tif imota burata antar kafile gurgudat fulata mi romia kesati Presidentin motuma nano romia obushimallis abdisam motuma nisani wagota sadan darban sirni gada akalalisuf Kapsa atro epsom garu waggo ni sadan darban waggota dulli enyum mafim sabbonum ma oromo chapsom adem sifama atro efi yero kamu chalam hurrin siyasa enyum ma kent eumata oromo ratim marameedam. Yai chaffi oromiam jal kabator bedarbem adem sifame erati presidenti motumana noromia shimallis abdisam motuman isani sirni gada kalalisov hojjata atro eo jalan misensi chaffi oromia tokom kabajamo presidenti kenyam sirni gadam akalalisov kan hojjata turtan abboti gada karrayum jumlan ma ajjeftanim ajjechan sun ajajake sanifim komishini polisi oromiatin rawwate mejadamam kanaf debi malik abdom ergam sirna gadam guddisa jiraattanim malif ulen gada bulchin sake sanjalattim muramtem ayantun malif ajjefamtem abban gada malif ajjefamem bokun malif tukamem jede kan gafate hinjirom bulchin si shimallis abdisam kan sirna gada dagag sajirra jedom ajjecha abboti gada karrayu kesam harka akka qabom himamati turem ajjechan kun ajjecha motummana noromiam komishinara komishini polisi oromiam bulcha godena shawaba afim casale nagenya ana fantaletin akrawotamem misensi manamare bakkab oto matahanga sa ibrahim ifim minister detan minister nagenya tayye dandam ebsatrun isani niada tamam ragan ajjecha kana ratit iye fachun omn dakkab yakamul isotim ajjecha kana ke sak on dalon ni motum mahar kakaban presidenti motum manan noromia shimallis abdisam etti ana presidenti motum manan noromiam awwalu abdim etti gafatamam wajira odefan noromia Colonel Ababa Garasum ittigafatama party bilsigna oromia fiqadu tasammam bulcha godina shawa abaham ababa waqon commissioner commissioni policy oromiam ararsa mardasam ittigafatama wajira nagenya na fantalem bonsa sabbo
boqam ajaja milisham godina shawabaham gizacho mukariam ajaja polisim godina shawabaham commander ebisafim kondalo nibro makansanim ajecha kana walk abatem nikaam garu presidentin motumana no oromia shimallis abdisam etti ananisa awwalu abdim gafataman wajra odefanno oromia colonel ababa garasum bulchan shawabaha ababa waqom commissioneram commissioni polisi oromia arar samarda safi gafataman bilsigna dami oromia fiqadu tasammam dugan abboti gada karrayom akkaim banef qondalo ta ukkam safim doksajran kesa isan tarredura ratim barrefamanidam yokanamom eramanidam qondalonim ajjeja fiduga abboti gada karrayo dokso kesam harka qaban jedamun himamum shimallis abdisa motumman isani woggota sadandarban gada daga kso ratim hojjete jechun yodobatum misensi caffetokkom harka basem adem sajedem dubbisan tabehinjrom motumman nanno oromia stem motumman etiopiam dugana boti gada karrayo akkaim banem hojjeta jira jedamun koma tamam totni gada karrayo afran hafan jechun gada melbam gada birmajim gada halchi safim gadan robalem walakke sabito tessa kesam sirnaha qarriyo kan qulqulle sofim falanna ademsisun guman abboti gada karrayom mallaqan akkaim tomuramnem ratti wali gale kaem taus qamni motumam ajjecha abboti gada karrayo rattrawotem ajjecha abboti gada karrayo guman tomurof hojjeta tijram kibta tadarbem ibsami dialen motumma qabatani bahanin ajjechan abboti gada karrayom guman fitof wali galamem kan jeruda garu manguddonim sirnam erratir matan dirqisi famani akher matan hawasni kallati garagaran himati jiram gamtan abboti gada oromom ebsawalon basen abboti gada karrayom dogon goran ajje famanim kanaf sirna guman akkat umuramu wali galle jirrajedem toko abboti gada karrayu akka dogon goran ajje faman wali galle jir yero abboti gada karrayu acitti jilarraq abamani ajje famansan toko komando posti nanno sanjira akalapsi biyal saati to komando posti nanno sanjira ana fantale kesa toliti bu ninjira sankesa dogongora sankesa abbotin gada karayu dogongori umame abbotin gada jimla damba katoko ti fitamu isani ankino odefanno nan qamana genya ti kennemet abboti gada kana umati tasise oromo qofamiti nutille mu fanne jira wanje umotumman biya bulchu afan gutu jeccha gutu kara ada oromo akka ada oromotti guman abboti gada karrayu akkabau sanar ragenye murto kanar ragakamni akam gamtan abboti gada oromo jadutim abboti gada karrayo dogon qoran ajje famanim garuammo dogon qoran ajje faman akka injennem polisin kallettin nan chetti bobba famun bakka jilati marse qabun ajje sem ajjecha kallettin motumman ajajem rawata musam qondaloni motumma araga ban gamtan abboti gada mom dogon qoran ajje faman akka mitjedan gafi dalotatim ebsam gamta abboti gada oromom hawasa karrayo kan haqa hoggantota isa barbaadufim ummata oromo kan ayyantun isam jala ajjefamem mofakki seti jiram barresan gamta abboti gadafim abban gada gobana holam guman kun akka xumuramuf hojjeta jiraacho imeti jiram garum hawasni karrayom guma fudachofim arara busu jedamem adem sade mamajro irratim mormi qabu ebsati jiram akka hawasni jerutim adem si guma pasu kun ugam wore gamtota doksofim gafatamuma dabam sisof wan hojjetama jirudam adem sam jarsumma kana ilajison ebsa kambase commissionin mirgana moma ethiopia jarsumman gafatamumma seram ajjecha boti kada karrayom hambisu henqabom jedem commissionin mirgana moma ethiopia ebsa kana kambasem jarsolin karrayo dirqama yokan dibamotumman adem sa jarsumma kana fudacho isanim mediatti akkahiman godama jiram jedamun erga dubbatame bodam motumman aggammi enyumafim godhamba sabatokko irattirawotem haqawore gamtota nibas jechon ulfata ta ust intaltone siyasafim sernabulchin sam adem sibil signa ettin demajrom adem sa of dendamachi so wantef arsa barbachi so kafalon digama irra o barara jechon dubbatati jrom
Gamabran caffeen oromiyam halak abatama oromiyaa keessa jirtu irrattim gaafi kaasus haleellaan humna finxaalessaa maaraatiin ummata oromoo irratti raawwatamaa jirum hanga barbaadame kaafame hin dubbatamne. Caffeen oromiyaa dangaa oromiyaam nageenya ummataam misooma oromiyaafim dhimma oromoof oromiyaam kam irrattum murteessoof aangoo qabaatus weerara kallattii garagaraatiin oromiyaa irratti banamem cal'eessaan bira darbeeti jira. Oromiyaa biyya caffeen oromiyaa olaantummaan hogganu keessatti ajjechaan jumlaa abbootii gadaam qabata shanee jedhuun ajjechaan dargaggootaam weerarri daangaam haleellaan sabummaa bu'uureffate ummata oromoo irratti raawwatamaa jira. Kan raawwatamaa jiru ammoo bulchiinsa caffee kana jalatti. Caffee mootummaa bilisiginnaa jalatti waraanni qindaa'an humna finxaalessaa maaraatiin Wallagga bahaam Horroo Guduroo Wallaggaam Shawaa Lixaam Shawaa Bahaa keessatti raawwatamaa jiruun aarsaa guddaa ummata oromoo kafalchiisaati jira. Koreen hojii raawwachiiftuu bilisiginnaa damee oromiyaam haleellaa kana maqaa waboo loluu jedhuun akka ummata nagaa irratti bansiifte dubbatamaati ture. Yaa'ii kana irratti gaafii dhimma nageenyaaf daangaan wal qabatee ka'eef deebii kan kenne hoogganaan biiroo bulchiinsaa fi nageenya oromiyaa obbo Shaafii Hoseen rakkoon daangaam ka'umsi isaa misoomaam margaa fi bishaan jechuun deebiseeti jira. Tuttuqaan daangaadhaa wajjin wal qabatee jiru maalii waan jedhu xiqqoo karaa bilchina qabuun laaluudhaa yaaliin godhame jira. Ka'umsi tuttuqaa kanaas maalii waan jedhu deemee fedhii misoomaati. Margaa wajjin wanti wal qabatu jira. Bishaan wajjin wanti wal qabatu jira. Lafaa wajjin wanni wal qabatu jira. Kabajamoo hoogganaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya oromiyaa rakkoon daangaam ka'umsi isaa misooma yoo jenne haleellaa Wallagga bahaam Horroo Guduroo Wallaggaam Shawaa Lixaa fi Shawaa bahaam akkasumas naannoo Beenishaangul Gumuz godina Mattakkal keessatti humna finxaalessaa maaraatiin ummata nagaa irratti raawwatamu hoo fedhii maaliiti jedhee miseensi caffee gaafate hin jiru. Lola qindaa'am humni kun mootummaa naannoo fi federaalaan deeggarame ummata irratti baneen lubbuun dhibbootaan lakkaamtu gaagamte qabeenya guddaan barbadaa'ee jira. Ummanni kuma dhibbootaan lakkaamu ammoo qeef qabeenya isaarraa buqqeeti jira. Caffeen oromiyaa bulchaa jira jechuun waa'ee misoomaa fi galii adaamatti haasa'u lafa inni bulchaa jira jedhu keessa gandoonni Wallagga bahaa fi Horroo Guduroo Wallaggaam faannoo amaaraan fudhatamanii alaabaan bulchiinsa Minilik keessa dhaabateeti jira. Caffeen oromiyaa garuu oromiyaa bulchaa jira oromiyaa misoomsaa jira jedha. Oromiyaan bulchitanii fi oromiyaan misoomsitantamiin oromiyaa saamsaa fi ummata isii ficcisiisa oromiyaan misoomsitanii fi badhaastan kamiin gaafiidha. Gaafii qophii mil'oo tibbanaati. Wallaggaa fi Shawaan humna hidhannoo ammayyaa hidhateen dhiigaati jira. Caffeen oromiyaa adaamatti wixinee sirna bilisiginnaa tiksuun poolisii godhee baasa. Wixinee gaachana sirnaati. Bara bulchiinsa bilisiginnaa keessatti sirni gaachana ummataa osoo hin taane ummatatu gaachana sirnaa ta'e. Sirni ummata tajaajiluuf osoo hin taane ummanni sirna tajaajiluuf kan uumame fakkaata. Caffeen oromiyaas wixineem wabii gaachana ummataa osoo hin taane wixineem gaachana sirnaam raggaasise. Wixineen labsii gaachana sirnaa naannoo oromiyaa mirkaneessuuf qophaa'e kun yoo mirkanaa'e ummanni naannichaa karaa gurmaa'een aadaa fi duudhaa isaa giddugaleessa godhatee nagaa fi tasgabbii naannichaa keessatti gahee olaanaa akka bahu waan taasisuuf adeemsa seeraan taa'e keessa darbee kan dhiyaate waan ta'eef kabajamaan caffee kun wixinee labsichaa irratti bilchinaan mari'achuun akka raggaasisu kabajaan gaafachaa. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa waraanni bilisummaa Oromoo naannicha keessatti humna cimaa akka baasee fi to'achuuf rakkisaa akka ta'e akeekeeti jira. Meeshaan humni kun hidhate guddaa kan ta'ee fi caasaa nageenyaam akka baala mukaam harcaasaa jiraachuus amaneeti jira. Guyyaa guyyaadhaan ummanni keenya aarsaa kaffalaa jira. Guyyaa guyyaadhaan caasaan nageenyaa akka baalatti harcaa jira. Qaamni nageenyaa madaa'ee aarsaa kaffalee jiru lakkoofsa hin qabu. Qawween shanii 2010 duran turre eessaan siyaayam. Waraana bilisummaa Oromoo injifachuuf saayinsii riphee lolaa fi siyaasaatti dhimma yoo baane malee humna kana injifachuun hin danda'amu kan jedhe pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa. Lola waraana bilisummaa Oromoo waliin milishaan humni addaam poolisiin idilee Oromiyaa adeemsisaa jiruun gatii guddaa kafalaa akka jiran amaneeti jira. Humni nageenya naannoo keenyaa ummanni keenya caasaa sadarkaadhaan jiru aarsaa kaffalaa deeggarsa kamiyyuu otuu hin argatiinidha kan. Waggaa tokkoof jiyoottan jahan darbe kan
Oromia fi sochi wanjiran arsat ankan turse goton niken milishan polisi nide humni adda arsata ani asnutechisan arsata ani akabala tarcani kabajetu sani mal warana kana sainsi siyasatin yot umre malem format akken argenne kan ere bulchan motumana no oromiam rakom siyasatif furman nik awweson tanem tarkan fi siyasa hundam hermaachisee dhajedamoon waggoota afran darban xiinxaltoota siyaasaatiin hamma ogeessota waraanaatiin dhaablee mirga namoomaa falmanii hammam dhaablee gargaarsa namoomaatiin mootummaa Itoophiyaatiif iyyaamicha taasisaa ture garuu hin awwaanne. Mootummaan naannoo Oromiyaas ta'ee mootummaan federaalaa rakkoo siyaasaa Oromiyaaf Tigraay keessa jiru dhukaasaan furuuf qawwee lafaa osoo kaasuu baateen lubbuun nama kuma dhibbootaan lakkaa'amuun hin darbu ture. Tarkaanfiin siyaasaa lubbuu rasaasaan harcaatuu fi beelaan dhumtuun kumaatama hambisa ture. Mootummaan Itoophiyaa waamicha tarkaanfii siyaasaa hooggantoota siyaasaa fi idil addunyaatiin taasifamaa fi ture fudhachuun osoo hojjetti hiikee sagaleen dhukaasaas ta'ee dirooniin sagaleen boo'ichaas ta'ee gaddam Itoophiyaa keessatti hin dhagahamu ture. Garuu mootummaan tarkaanfii siyaasaa fudhachuu dhabuu isaatiin Itoophiyaa naannoo Tigraay qofa keessatti namoonni 1,500 ta'an waraanaa beelaa fi dheebuun dhumuu isaanii qorattoonni yuunivarsiitii biyya Beeljiyem ifoomsaniiti jiru. Bu'aan waraanaa beelaa dheebuun dhumaatiin hiyyummaa fi buqqaatiidha. Itoophiyaan waraana dhiiga dhangalaasaa ji'oota 16 booda deeggarsa namoomaaf jecha lola dhaabuu beeksifteeti jirti. Mootummaan Itoophiyaa kan olaantummaa seeraa mirkaneesse qondaalota TPLF osoo seeratti hin dhiyeessin marii biyyaalessaas ta'ee dhukaasa hin dhaabu jedhee dhaadataa ture. Lubbuu lammiilee baraaruu fi dararama hambisuuf lola dhaabnee jirra jechuun kamisa darbe bitoota 24 bara 2022 ibsa baaseen beeksiseeti jira. Mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabu hordofee mootummaan naannoo Tigraayis deeggarsa namoomaaf jecha dhukaasa dhaabuu labseeti jira. Tarkaanfiin dhukaasa dhaabuu mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay labsan kun erga gaanfa Afrikaatti ergamaan adda Ameerikaa Ambaasaaddar Daavid Satterfiild jalqaba torbee darbee gara Itoophiyaa imaluun ministeera dhimma alaa Itoophiyaa qondaalota gamtaa Afrikaa akkasumas bakka bu'oota dhaabbilee gargaarsaa garaagaraa wajjin mari'atee booda. Ambaasaaddar Daavid Satterfiild xiyyeeffannaa Yuunaayitid Isteetsi olaanaan deeggarsi namoomaa naannoo waraanaan miidhamee dhaqqabuu akka ta'ee ibsee jira. Tarkaanfiin dhukaasa dhaabuu mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay humnoota mootummaa federaalaa tumsaniif humna ittisaa Tigraay jidduutti fudhatame biyyootaa fi dhaabbilee garaagaraatiin simatameeti jira. Mootummaan Yuunaayitid Isteetsi karaa ministeera dhimma alaa biyyattii Antoonii Bilinkiniin ibsa kenneen tarkaanfiin dhukaasa dhaabuu fudhatame lammiilee Itoophiyaa deeggarsa namoomaa barbaadaniif murteessaadhaan adeemsa marii siyaasaa hirmaachisaa ta'e adeemsisuufis furtuu jalqabaati jedhe. Mootummaan Ameerikaa wal waraansa Itoophiyaa dhaabuu fi marii biyyaalessaa qaamolee siyaasaa hunda hirmaachisee akka adeemsisuuf dhiibbaa dippiloomaasii fi diinagdee mootummaa Itoophiyaa irratti taasisaa kan ture yoo ta'u qondaalota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraa irraa oggora fiizaa kaa'uun isaa ni yaadatama. Itoophiyaa ammoo gabaa bilisaa aagawaa keessaa baaseeti jira. Deeggarsa diinagdee kallattii garaagaraatiin mootummaa Itoophiyaaf taasifamu oggureeti jira. Dhaabbileen mallaqaa addunyaa kanneen akka dhaabbata mallaqaa addunyaa baankiin addunyaa mootummaa Itoophiyaatiif liqaa akka hin kennine dhoowweeti ture. Waraana waliinii Itoophiyaa mariin xumuruuf jalqaba ambaasaaddar Jeeffrii Deevid Feeltimaan booda irraa immoo ambaasaaddar Daavid Satterfiild gaanfa Afrikaatti ergamtoota Ameerikaa gochuun muudeeti jira. Dhiyeenya immoo Wixinee Labsii HR 6,600 fi SM 3,199 jedhamu raggaasisuuf mana maree bakka bu'oota uummataatti dhiyeesseeti jira. Wixineen kun kan ragga'u yoo taate Itoophiyaa fi Eertiraa gama nageenyaa faayinaansii immigireeshinii fi dippiloomaasiitiin akkasuma kanneen waraanni Itoophiyaa akka hin dhaabbanneem shora taphatan qoqqobuuf kan qophaa'edha. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin wixineen kun akka hin raggaasifamneef karaa waajjira ministeera dhimma alaa Ameerikaatiin karaa waajjira ministeera dhimma alaa Itoophiyaatiin duula adeemsaa kan ture yoo ta'u ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa fi itti aanaa ministeera muummee Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnan wixineen Ameerikaa Itoophiyaa irratti raggaasisaa jirtu haala qabatamaa Itoophiyaa keessa jirtuu fi tarkaanfii nageenyaa Itoophiyaan fudhataa jirtu ilaalcha keessa kan hin galchinedha jedhe. Dubbihimaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa ambaasaaddar Diinaa Muftii wixineen kun yoo ragga'e haala qabatamaa nageenya Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa kan miidhudha jechuun ibsiti ture. Uummata Itoophiyaa akka garaagaraa adda addaatiin miidhu gara qabeenyaatiin miidha gara tasgabbiitiin miidha
walitti dhufiinsa biyyoota lama waa'ee biidhu waan ta'eefi biiliin kun dabru akka hin qabne. Biiliin kun kongireesii keessatti deemaa jira. Kongireesii tokko biilii kana oofaa jira. Biiliin kun akka dhaabbatu ergamaan Ameerikaa kaas dhufes itti himameera. Lammiiwwan Itoophiyaa ala jiran, saayiboonni Itoophiyaa ala jiran biiliin kun akka dhaabbatu sosocho'u adda addaa akka godhamu itti himamee jira jechuudha. Maali biiliin kuni? Ummanni Oromoo kutaalee addunyaa garaagaraa keessa jiraatan wixineen kun akka ragga'uuf duula imeelaam bilbilaa akkasumas tiwiitaraam adeemsisaniiti jirom. Ragga'uun wixinee kanaam dhiittaa mirga namoomaa mootummaa Itoophiyaatiin uummattoota biyyattii irratti raawwatamuun kan hambisu akka ta'em qaamoleen garaagaraa ibsaati jirom. Garuu mootummaan Itoophiyaam nageenya Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaam miidha jechuun balaaleffataati jiram. Gama biraan tarkaanfii dhukaasa dhaabuun kaaba Itoophiyaatti fudhatameen gamtaan Awurooppaa murteessi matamaadha yoo jedhuun mootummaa UK tarkaanfiin kun hojitti hiikamuun deeggarsi namoomaa danqaa malee uummata miidhame biraan gahuu qaba jedheeti jiraam. Qaamni misoomaa biyyoota baha Afrikaa IGAD gargaarsi namoomaa danqaa tokko malee uummata bira akka gahuuf murteen dhukaasa dhaabuu gara lameen fudhatameen simatamaadha jedheem. Barreessaan olaanaan IGAD Dr. Warqina Gabayyoon deeggarsi namoomaan bakka barbaadamu akka ga'uuf hawaasni idil addunyaam tumsa barbaachisuun taasisuu qaba jechuun gaafataniiti jirom. Gargaarsa namoomaa dhiyeessuuf jecham lola dhaabuu homaanii teeriyaan tiruusiifin walii galteen dhukaasa dhaabuun siis faayir waraana adeemsifamaa jirom tokko qabbaneessuuf gahee olaanaa qabaachuu isaam qorattoonni dhimma waraanaa fi walitti bu'iinsaa qoratan aragaa bahuun. Lolli qaamota lama gidduutti adeemsifamu akkaataa fi waliigalteewwan garaagaraatiin akka dhaabbatu hayyoonni ni ibsom. Yeroo waraana waliinii Siiriyaam biyya Ingiliz King's College of Londonitti dhimmoota waraanaa barsiisaa fi barreessaam kan ture Dr. Samir Purim gosoota waraana dhaabuun ibsaniiti jirom. Isaan kunneenis namoomaaf lola dhaabuun humanitarian truce lolaaf wal barbaaduu dhaabuun cessation hostility walii galtee dhukaasa dhaabuun ceasefire lolatti xumura gochuun kan jedhamanidha. Gosoonni waraana dhaabuu armaan olitti caqafaman hundi tooftaaleen waraanaa dhaabuu ta'anis akkaataa hojii irra oolmaa isaanii fi raawwiin isaanii gargar akka ta'e qorattoonni ni ibsu. Kan jalqabaa lola dhaabuudha. Qaamoleen wal waraanaa jiran wal dhabdeen dhaabuuf walii galtee sirna hordofee fi ifaam gochuun isaanirraa hin eeggamu. Kana jechuun waraana dhaabuuf walii galtee baay'ee irratti hin mari'atamin jiraachuu mul'isa jechuudha jechuun qorattoonni dhimma walitti bu'iinsa jechuun qorataan dhimma walitti bu'iinsa Dr. Samir Pusim ibseeti jiram. Murtee kanaan humnoonni wal waraanaa jiran sochii waraanaa fi waraanni akka dhaabbatuuf walii galuu danda'u yookaan ammoo deeggarsi namoomaa namoota sababa waraanaatiin miidhaman bira akka dhaqqabuuf dhukaasa dhaabuu danda'u jechuudha. Kun tooftaan dhukaasa dhaabuu jalqabaati. Kan biraa ammoo lolaaf wal barbaaduun dhiisuudha. Isa afaan Ingiliffaatiin cessation hostility jedhamu san jechuudha. Kana jechuun qaamonni wal waraanaa jiran wal waraanuu fi loltoonni isaanii sochii loltummaa irraa akka of qusatan walii galu jechuudha. Garuu ammoo dhukaasa dhaabuu jechuu miti. Ta'us lolaaf wal barbaaduu dhabuun walii galteen dhukaasa dhaabuun isa dhaabbatatti geessuuf carraan gaarii uuma jedhameeti himama. Kan sadaffaa ammoo dhukaasa dhaabuu siis faayir kan jedhamudha. Kana jechuun qaamoleen hundi ifatti waraana dhaabuuf walii galuu isaanii mul'isa. Kun ammoo hidhannoo hiikkachuun loltoonni iddoowwan qabatan gadhiisanii bahuun naannicha sochii waraanaa irraa bilisa taasisuu fa'a hammata. Kan dhumaam walitti bu'iinsa dhaabuudha. Inni kun sadarkaa dhumaatti kan dhufu jedhamuun himama. Qaamoleen wal waraanaa turan walii galtee dhukaasa dhaabuu booda haalaan nageenyi walitti fufaan dhufu irratti walii galtee irra yoo gahan walitti bu'iinsa dhaabuuf walii galan jedhama. Haala kanaan mootummaan Itoophiyaa biyya Ahmadiin durfamuu fi mootummaan naannoo Tigraay kan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu waraana dhaabuuf walii galtee duraam kan lola dhaabuu yookaan deeggarsa namoomaaf jecham lola dhaabuu taasisan jechuudha. Waraanni akkuma dhimmoota biroo seera mataa isaa qaba. Namoota nagaa naannoo waraanaa keessa jiran nageenya isaanii eeguun deeggarsi namoomaa akkam galu taasisuun seerota waraanaa sadarkaa idil addunyaatti barreeffaman keessaa isaan muraasa. Seerota kana humni waraanaa kan hin kabajne ammoo seerota idil addunyaan gaafatama ta'a. Yakka waraanaa dugugaa sanyii fi deeggarsa namoomaa danqe jedhamuun murteef dhiyaata.
biyonim ilitam bahagib dugale sake satim al-qaidaf al-shabab walin yero wal waranan rakonde gersana moma gafi ke sagale himbekum biya olla Ethiopia Somalia ke satim warana wangotaf al-shabab walin adem sifama juru jiddutim sababa waranatin rakonde gersina moma mudate himbekum bakewan al-shababin to ataman dabalatim bakewan warani ke satti adem sifama juru hundatim de gersi midanyatam dawafi wal ansafayam ummatam dakabom Al-Shabaab dabalatem humnoonni dukaas irra jiran hundim deeggaraati jirom. Waraanni Russia fi Ukraine kan dhiyeenya jalqabeem immi deeggarsa namoomaa gaafii keessa akka hin seenneef mariin taasifame kallattiiwwan 10 oliin deeggarsi namoomaa ummataaf dhaqqabaati jiram. Waraana keessatti nageenya ummataa eeguun dirqama garee waraana mootummaa bakka bu'ee lolooti. Naannolee biyyoonni dhihaa waraana itti adeemsan keessatti deeggarsi namoomaa gaafii keessa kan hin galle ta'us Itoophiyaa keessatti ammoo deeggarsi namoomaa akka meeshaa waraanaatti barootaaf dhimma itti bahameeti jiram. Mootummaan dargis ta'e mootummaan bilisqinnaa waraana naannoo gaarreeniin beekamtu Tigraay keessatti adeemsaa tureen deeggarsi namoomaa gara naannichaa akka hin galleem daandii cufuun beela akka meeshaa waraanaatti dhimma itti bahan jedhamuun dhaabbilee deeggarsa namoomaatiin komatamu. Garuu bara bulchiinsa mootummaa dargi deeggarsi namoomaa akka uummata nagaa dhaqqabuuf finciltoota yeroo saniif mootummaa dargi jidduutti walii galteen taasifameen daandiin tokkoon qaxanaa waraanaatiin ala akka ta'u taasifamee ture jechuun ministeerri muummee duraanii Itoophiyaa Mallas Zeenaawii ibsiti jiram. Kadarga gaarii mikaahedoo xornet waraanni dargii wajjin adeemsifnu yeroo daangaa darbetti dargii waliin haasa'uun daandiin konkolaataa tokko qaxanaa waraanaatiin ala akka ta'u taasifame. Ajandaan dargii wajjin mari'annee waliif galle isa kana qofa. Yenoornibbata ajandaa hebicha. Haasaan kun waggoota 30 duram mootummaan deeggarsi namoomaa gaafii keessa akka hin galleef sochii taasisaa turuu isaa kan agarsiisudha. Waraanni bara kanaa garuu ulaa deeggarsa namoomaa ogguruun miidhaa guddaa hordofsiisuu qofa osoo hin taane seerota waraanaa idil addunyaas kan cabsedha jedhamuun ka'a. Mootummaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmed Aliitiin durfamuun waraana TPLF wajjin jalqabe ji'oota 17 dhiiga dhangalaasaa ture keessatti deeggarsi namoomaa tajaajilli wal'aansa fayyaa qorichi gara naannoo Tigraay akka hin seenneem taasisuun waraana beelaa fi dhibeen lubbuu 1500 itti tilmaamamuun fixuu isaatti himamaati jira. Deeggarsi namoomaa akka dhaqqabuuf daandiin bara 1977 banameen dargii kuffisee jira kan jedheem Abiyyi Ahmed. Deeggarsi namoomaa yoo dhaqqabeem TPLF ni ijaaramam kufaatii dargiitiif sababni daandii deeggarsa namoomaa banuudha jechuun dubbateeti tureem. Iska 1977 diras TPLF andiit katamaa andiit zoon yenee yemmilaw alnabbarawu. ጠንካራ የሚባል ውጊያም አድርጎ ያቀም የደርግ መንግስት ፈተና የነበረው እስከ 77 ድረስ አንገባራቆ ለሰገል ተርባተም ይተርባት ቲፒኤልኤፍ ፊናኖ ተዋተን ቀቡ ወራና ጀባ ጀለሙስ እወራን አንገባራቆ ለሰገል ተርባተም ይተርባ ሞቱም ማደርገት ቆርማ ተከንቶም ወራና ሻቢያቲ መለ ወራና ወያኔቲ ምት ገሩ በኒ በራቆ ለሰገል ተርባተም ይተርባም እርገዱ ፈን ቦዳ ዳንዲን ገራ ሱዳንን በነም ሆምኖኒ አከደርገን ኩፉ ባርባደን ቃማን ገሞጂ ለቆን ቶፍታን ለንጂን መለቃፊ ሄደኖ ወሊን ተኦን ኢጃራሜ ቲፒኤልኤፍ ባራቆ ለሰገል ሰደት ተምቶ ሽሬቶት ለሞን የሮሰን ሞቱም ማደርገ አከስት ኮፍሰን አጠለ ዴምሰኒ እትፈየደሙ ባርባደ ኩንገሩ ዮሜ ዮሂንተው ታጥቀው የደርግ መንግስት እንዲወድቅ ያደረጉ ኃይሎች አዲስ ፈጠራን ፍጠር አልቻሉ። የዛሬ 30 40 አመት በሰሩት ታክቲክ አሁንም መልሶ መጥቀም ይፈልጋሉ። ይሄ መቼም አይሆንም። አዱኛም ደገርሲ ነሞማም አከ ኡመተ ደቀቦፍ ጋፊ ከሰን ገለ ከሰቲም ሞቱማን ኢትዮጵያ ደገርሲ ነሞማም የኡመተ ደቀበም ጆንታን ኒኢጃራማም ጀቾን ሚሊዮኖታ በለሰም ኩማዲቦታን አጀሰም ቡልቻን ኢትዮጵያ ዳንዲን ደገርሰነ ሞማም ከራ ሱዳንን በነመም ቲፒኤልኤፍም ካዮ ቀብሶ ኢሳቲፍ ኦልፈተ ጀቾን ዱበቶስ ሚኒስቴሪ ቡሜድራኒ ኢትዮጵያ መለስ ዜናዊም ዳንዲን ደገርሰነ ሞማም ከበነመ ከራ ሱዳንን ኦሶ ሂንታኔም ዳንዲ ፍንፍኔ ደሴ መቀሌ አድግራት ጌሱን አከተም ኤፍሲቲ ትሬም ከደሴ ጀምሮ በመቀሌ በኩል እስከ አድግራት ድረስ ያለው ዳንዲን ጉድች ደሴ ራጀል ቀበ መቀሌ ፊ አድግራት ከሁ ምንኔ አከብራህን ገኔ ደንግሪስ ካዮ ብራቲፍ አከቲን ፈየደመ ወሊህ መለተሱን ዳንዲ ከናን አብሌ ሚቲ ሞቱማቲን ሚዳን ፍንፍኔ ራፊአሜ መቀሌ ፊ አድግራት አከገው አጀንዳን ሞቱማ ደርግ ወጭን አረቲ ወሊፍ ከለን ከናቆፍ ደገርሳ ለሞማ ቆፍ የኖርንበት አጀንዳ ይብቻ የምግብር ዳታ ላይ ብቻ ነው
Amma garuu mootummaan federaalaa erga lubbuu 1,000 lakkaamtu beelaafi waraanaan dhibee fi dheebuun fixee boodam deeggarsa namoomaaf jecham dhukaasa dhaabee jira jechuun ibseeti jira. Garuu mootummaan deeggarsi namoomaa akka dhaqqabuuf dhukaasa dhaabuu malee deeggarsichi uummata akka dhaqqabuuf eeggumsi taasifamu maal fakkaata? Ibsa kana humnoonni Amaaraa Affaariif Eertiraa fudhatanii jiru gaafileen jedhan xiinxaltootaan ka'aatii jira. Tibbanam konkolaataawwan deeggarsa namoomaa fe'aniin gara Tigraay imalaa turan Affaar keessatti ugguramuu isaanii dhaabbanni sagantaa nyaataa addunyaa ibseeti ture. Asmaraa fi Samaraan faannoo fi milishaan Amaaraa waliigaluun deeggarsi namoomaa Tigraay akka hin dhaqqabne yookaan danqan taate maaltu uumamaan gaafiidha? Oollee bullee waan arginu ta'a. Ameerikaa, Chaayinaa, gamtaa Awurooppaa, gamtaa Afrikaa manni maree mirga namoomaa UN, golli maree nageenyaa UN waraana Itoophiyaa dhaabanii gaanfa Afrikaa tasgabbeessuuf sochii cimaa ganna tokko olii taasisaniitii jiru. Ameerikaa, Chaayinaa fi gamtaan Afrikaa ergamaa addaa naannichaa muuduun gara naannichaatti ergamtoota bobbaasuun adeemsa yaalii araaraa taasisaatii jiru. Ameerikaan bakka Jeefrii Deevid Feeltimaan David Starfield buusuun Chaayinaan ammoo ambaasaaddar Shuwee Biingim gamtaan Afrikaa ammoo Liseegoon Obaasaanjoo muuduun tasgabbii gaanfa Afrikaatti fiduuf yaalii taasisaatii jiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa gamtaa Afrikaa Liseegoon Obaasaanjoo humnoota waraanaa Itoophiyaa keessatti hirmaatan wajjin mari'achuun yaalii araaraa taasisaatii jiru. Ergamaan Chaayinaa Shuwee Biingim konferensii nageenyaa gaanfa Afrikaa walakkeessa bara 2022 adeemsisuuf qophiirra jiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Chaayinaa ambaasaaddar Shuwee Biingim wal waraansa Itoophiyaa harkifachuu filannoo Somaaliyaa harkifachuu waliigaltee Suudaan kibbaa akkasumas fonqolcha mootummaa cehumsaa Suudaan irratti raawwatamee fi ministeerri muummee Suudaan Abdullaa Hamdook aangoo gadhiisuu isaanii hordofee naannichatti tasgabbiin dhabame deebisuuf konferensiin kun akka barbaadu baachiseen ibsaniitii jiru. Nagaafi tasgabbii dhabuun gaanfa Afrikaa naannichatti dimokiraasiin akka hin shaakalamne.